shokan jaaladhu. Maaliif yoo jette akka dhala namaatti hin balleessitee jedhameen engad. Gallee irraa dhaabsisne eenyu anaaf sooretti dhaabaa jenne ijoollee isaan kabajanii kottennee si waamne dhiifama gaafattetillee dhiifama gaafattee haasoftee kolfitee deemte. Ganama sana sagalee naa qabdee sagalee bareedaa anillee si deebisee si hubadhee irraanfadhe. Iddasii booddee garuu waan baay'ee natti ergame. Gaafa natti ergamu waan nama suquuqu waan nama sururu dubbachuun barbaanne. Kalees ayyaana waggaadha. Biyya Dubaay keessa jirra hiriyoota musliimaa qabna. Kanaaf ayyaana waggaa guddaa isaan kabajaniif jaallatan gatii ta'eef guyyaa kanatti wanta kana kaasuu gatii hin barbaanneef dubbiin abulu jedhee galagashee busheen haadha haasa'e jechaadha. Maaliif yoo jette haadha hundi keessan gaafa ilaalu gastii kee irratti kan barreessu baay'inaan ijoollee Dubaay as keessa jiran atillee warri isaan rabsan illee ijoollee an beekudha jechaadha. Ani tabii lamaan keessan gidduutti taphatamutti sabni guddaan utuu bakka nun bu'in bakka saba kan nun buufatin namoota gurguddaa walitti naquun suuraa goototaa gadi gaggalagashuu to'ama kan kee galagalee kan mucaashee sana galagalee ta'e bareeda argeeffadhu an haasaa kee jala akkas hin jenne milikitan barbaadan yoo mormii qabdate barreeffadhuuti qabxitiin irraati haasa'e. Maaliif ilaa filaameetiin malee yoo mu'ame rakkoon tokko hin jiru yoo balleesseera ta'e dhiifama gaafadhee deema. Si galee waan hin dhageenye irraan dubbadha waan hin gadde garuu amma gaafa dhuftu himatamtee dhufte. Si galee eengadda I don't know maal akka ta'e waa'ee tapha tokko irratti waa'ee geemii irratti kan ka'e. Geemii kun jechuun abbaan barbaade moo abbaan barbaade nama lama gidduutti yoo haasa'ama ta'e I don't know waa'ee ijoollee wallaggaa gargaarsa maal irratti kaaste inni dura. Irraa kaasadhu haasa'e baniiti. Biiftu beektaa waa'ee geemii irratti kan ka'edha. Ingorsu bilbilanii gaafa dhaabsisanii dubbiitti lokkosu jechaan si galee kun immoo sirrii miti. Anillee kaleessa mana geessan. Dhiifam darabeen kan qolatti fakkaata. Biiftu nama akka isheen gaafanne haasaa jalqaba hubattee kaatee dhiifama jechuudha malee akkuma ol seentanii muka namatti cabsanii kaa'anii ariifatanii dhiifama yoo jedhani fudhataman qaba. Galatoomish asumatti naa qabi biiftu. Please anillee dhugaa ijoolleen kootuu rafanii asiiti wantoo jedhe hojii tun qabaadhu wantoo jedhe jira namni yoo si bilbila hin kaasin dhaggeeffadhu haadhoo koo ilaa namni har'a dhagaa darbadhu shut nuun jedhu nuun fayyadan dhaggeeffadhu ati ijoolleedha si galee dhagaa abbaa argeen ta'in listen to me ati ganaa fuuchariin kee ganaa nama guddatu ganaa nama fagoo jiraatudha si galee bakka yaa listen. Oshooshii dheessa yuun geessan ani maalirratti akka ka'een beeku maaliif akkasiin haasoftan hin beeku laayiviis hin ilaalle gatii ta'e fedheera. Garuu waa'ee geemii yoo ta'e abbaan barbaade taphatatti abbaan barbaade mu'ame nuun ilaallatu kun. Kanarratti garuu ati quuqama maaliin akka jette mootiivii maaliin akka jette anaaf naa ibsiteetta. Ani si amanee fudhadheera.